Yeroo hunda osoo jechi yaada ofii hin taane yaada namaatu sammuu teenya keessatti mazaggaba. Jecha namoota siin jedhan takkalamtee duubatti hin deebi'in. Ijibbaadhu, galma yaada keetii san dhugoomsi. Hin dandeessu, siin hin malu, siin hin malu. Ijibbaadhu, of duubatti irraa hin deebiin, kaayyoo kan kee galmaan gahi. Kuni waan hin ta'u miti yoo siin jedhan, harkifadhu, jilbiifadhu, kaayyoo keessan galmaan gahuun fuulduratti ariifadhu. Namoota waan ati hin qabne sadarkaa kee ol fuudhanii si faarsan irra namoota waan ati qabduun wal si qixxeessanii si jaalatan filadhu. Ofii keetii hamaa tahuu akkuma hin barbaanne nama biraas hamaa gochuu hin barbaadin, hin yaadiniif. Akkuma ofii rakkachuu hin feene rakkoo namaaf hin laatin. Yeroo hedduu namoonni tokko tokko kan arjoomaniif, kan kennataniif waan baay'ee qabaataniif miti, dureessa ta'anii miti osoo hin taane dhabuun miira akkamii akka namatti dhageessisu waan beekaniif, rakkinni waan akkamii keessa akka nama buusu waan ilaalanii beekaniif. Nama tokko miidhuuf gaafa yaaltu karaa biraa immoo akka ofii miidhamaa jirtu hin dagatin. Abbaan waan facaafate haamata waan ta'eef. Qophummaa kee sodaattee hiriyyummaa si hin fayyadne keessa hin seenin. Rakkoo malee rakkataa hin jibbin. Rakkataa kan jibbu gadheedha waan ta'eef. Kan xiyyeeffachuu qabdu rakkina uumame irratti osoo hin taane furmaata rakkinichaa barbaaddee irratti ta'uu qaba. Boodatti hafe jettee abdii hin kutatin. Jechuu miti, tarii fuulduratti dabartee dursuu dandeessa waan ta'eef abdii hin kutatin. Nama tokko amala inni qabu waliin jaaladhu. Amala irratti jibbatu immoo akka inni sirreeffatuuf gorsi malee nama san hin jibbin. Hanguma waan tokko barachaa deemtuun wanti barachuu qabdu akka si hafe hubachuu hin irraanfatin. Kan barachuu hin dhaabin. Qophaa kee waan ta'eef jecha karaa addaa tahe filachuu hin sodaatin. Yoo nama taate fedhii keetiif osoo hin taane kaayyoo keetiif dursa kenni. Leenci hammamuu yoo beela'e marga hin nyaatu. Kanaaf atis rakkinaaf jettee sadarkaa kee gadi hin buusin. Gaafa fuuldura keetti deemuu yoo barbaadde taate yeroo darbe si mudate hunda sammuu kee keessaa baasi. Ofirraa gatuun kee dirqama waan ta'eef. Namoonni tokko tokko waan si gargaaru fakkeessee boolla keessatti si hambisuu barbaadu. Eessa akka deemaa jirtuu fi eenyu akka hordofaa jirtu quba qabaadhu. Wantoota akka salphaatti bira darbuu dandeessu gaara darbuu hin dandeenye ofitti gootee deemsa kee hin dhaabin. Kaayyoo kee galmaan gahi. Gochatti hin jijjiirtu taanaan jechi qofti hiika hin qabu. Kanaafuu jecha kee gochatti jijjiiri. Garamitti akka adeemaa jirtu, maal akka gochaa jirtu namni hundumti hubachuu dhiisuu mala. Kanaaf hin dhiphatin. Sababni isaas namni akkasii hubatuuf osoo hin taane ofii keetiif uumamte waan ta'eef. Yoomillee abdii hin kutatin. Boodatti hin deebi'in. Sababni isaas kaayyoof mul'ata keetti hangam akka itti dhiyaatte waan hin beekne waan ta'eef. Kan har'aa beekta malee kan boruu Rabbi beekati hin beektu. Xilaan rooba balleessuu hin danda'u. Roobni rooba keessa akka dhaabbattuuf si gargaara malee. Wanti rakkina balleessu jiraachuu baatus. Obsi garuu rakkinnicha dursee dhaabbatee akka injifattuuf si taasisa. Wanni hundumtuu har'a naaf guutuu qaba jettee of hin dhiphisin. Sababni isaas wanti hundumtuu adeemsa keessa yoo siif raawwatame bareeda waan ta'eef. Yaadi malee hin dhiphatin. Nama irraa waan baay'ee hin eeggatin. Dandeettii keetti fayyadami. Dogongora kee irraa baradhu. Ofitti amani. Mo'ataa ta'uudhaaf yeroo namni tokko sitti amanee si deeggaru hin jirretti ati ofitti amanuu qabda. Of jajjabeessuu qabda. Eenyuyyuu bakka buute. Gammachuu yeroo muraasaaf jettee wanta yeroo dhaabbataa si fayyadu of jalaa hin gubin. Rakkoo osoo hin qabaatin callistee rakkoo ofitti hin harkisin. Namoota si deeggaru waan dhabdeef jecha hamilee sin cabin. Sababni isaas namoonni akka ati miidhamtuuf jecha karaa gaarii hin taane irratti cal'isanii si jajjabeessu hedduudha waan tahee jiruuf. Sodaan wantoota xixiqqoo guddaa fakkeessee sitti mul'isa. Kanaaf miira sodaa hin injifatin. Wantoonni kunniin sadiin jireenya kee keessatti waan guddaa si barsiisa. Dhiphinna boorsaa duwwaa, kufaatii kee, miidhama caba onnee keetiiti. Gammachuu jechuun wantuma hunda qabaachuu qabda jechuu miti. Waan qabdu gammaddee jiraachuudha malee. Uffata qulqullina hin qabne keessa onnee qulqulluu tahu jira. Irra keessa ilaaltee nama hin madaalin. Dhiifama ka namaa gootuuf nagaa keessa onnee keetti argattuufi. Dogongora nama biraa irratti argitee itti hin murteessin, sababni isaas atis boruu dogongoruu waan dandeessuufi. Yeroo hundumaa rakkoo kee ilaalta taanaan rakkomadhumatu sitti mul'ata. Milkaa'uu ilaalta taanaan milkaa'uu keetu sitti mul'ata. Kanaaf ilaalcha kee sirreeffadhu. Baay'ee dhiphachuu fi humna ofii ol yaaduun isaa of miidhuu fida. Hiriyummaan dhugaa gaafa gammachuu fi qananii addaan baha osoo hin taane gaafa gaddaa fi rakkoo adda baha. Namoonni maraattuu tahuu kee qofa sitti kolfu malee maaliif akka maraatte hin beekan. Garuu osoo beekanii waan sitti kolfaniifiyyuu ofii isaaniitii maraatuu akka tahan ni hubatu. Dadhabinni jireenya keessatti nama qunnamu tokko qofaadha. Innis waan beekuu qabnu beekuu dhabuudha. Kan jiraachuu qabdu ammuma, kan kaleessaa darbe. Isa dhufu Rabbitu beeka waan ta'eef. Ufii keetii hin tattaafatu taanaan eenyullee dhufee si hin tattaaffatu. Eenyullee jireenya kee siif hin jijjiiru. Jireenya kee kan jijjiiru ilaalcha keetii fi tattaaffii keeti waan ta'eef. Kan darbe muudannoodha, kan dhufu muuxannoodha. Lamaanuu deemsa jireenyaati. Hojiiwwan gurguddoon kan hojjetamu humna osoo hin taane amalaa fi obsaan. Obsi waa hundaa of keessatti qabata waan ta'eef. Sadarkaa tokkollee irra hin darbin. Sababni isaas booda deebitee jalqabuuf ni ulfaata. Hiriyaa, jaalala, hojii, barnoota. Ilaalcha badaa sammuu kee marsee hidhee jiru irraa bilisa osoo of hin godhin sammuun kee nagaa argachuu hin dandeessu. Yoomiyyuu hin dagattu, yoomiyyuu hin irraanfattu. Guyyaa waan kadhatte dhabde. Garuu wanta san har'a kan qabaattu yoo taate. Namaaf gaarii gochuun of argisiisuuf osoo hin taane wannuma gaarii gochuu qabdu ta'uu qaba waan ta'eef. Yaaluu hin dadhabin, yaaltee dadhabuu sii wayya waan ta'eef. Diina kee jaaladhu jechuun diinni kee gaariidha jechuu miti. Jibbaan jaalalatuuyyu. mo'ata jechuudha waan ta'eef malee. Garaacha beelahee, kiisii duwwaa fi onnee madoofte yookaan cabee bu'aa bahii jireenya addunyaa akka nama barsiisu hubadhu. Bu'aan ati nama miidhuu irraa argattu nama tahuu kee ganuu qofaadha. Akka har'aa tahuu yoo baattellee dhugaadha. Ati akka kaleessaa kee miti, kanaaf hamilee kee hin dhabin. Yeroo hunda sammuu kee hin dhiphisin. Gatii nama si jaalatuu gaafa of biraa dhabde argita, gaafa san sitti mul'ata. Oduu fi aduun yeroodhaaf nama gubdi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuuni. Gama YouTube chaanaala kiyyaa like, share, subscribe gochuun na gargaaraa, na bira dhaabbadha isiniin jedha.